Washanyatti dhageessaniitu rabbii baay'ee na jaallata. Anaan dhuguma na jaallata. Na jaallata itti Sa'idoorraa kan na fageesse. Sa'idoorraa kan adda na baasee na jaallata. Silaanni na araarfateetu akkanatti ijoollee waxaxee kana faana mataa na dhukkubsaa ooluuf ture silaatti. Waxaxee sina siraata hin qabne kan kabaja hin qabne bakka jiruudhuma isa diraamaa wayii ilaalan isa fiilmii irratti ilaalan koomadii wayii akka hin jiraadhu na godhuuf ture. An akka kabajamee jiraachuu malee waxaxee kana faana gadi deebi'ee ganaa jiruu akkanaan jiraachuu akkan hin barbaade rabbiin koo dhuguma ani isarraati kadhannaa waan hin qabuu fi irraa adda na baaseetti viidiyoo isaa imaan kan ayyuu haallee hin hojjenne isheen kan hojjette imaanii fi hawwiin suni Sa'idoo as harkisanii achi suma diraamaa godhanii isaanoo diraamaa wayii ilaalaa turre wayii godhanii Sa'idoo as harkisanii achi harkisanii Sa'idoo basuma amma Sa'idoo hin jireenyi hin jiraachaa jiradha moo maaluma hin jiraachaa jira jedha adaraa keessan amma jiru akkasii jiraachaa hin jiradha walanqattee dubartiin koo tokkuma gaadhiiraaf jechuudha garuu ijoollee isaan waxeedha sanuu fuudhiitii mana tokko keessatti gashi haadha raawu jedhine mana tokko keessatti gashiiti bakka lamaashiyyuu waxaxu jettiga garuu Sumayyaan keessanii alhamdulillah itti rabbii ishii galateeffachaarti. Alhamdulillah ana amma tasgabbiidhaan jiraatti nagaadhaan hin jiraatti boqonnaadhaan hin jiraatti bakka wanti natti hafu tokkollee hin jiru itti ijoollee koo qaba rakkoos illee hin qabu itti waan rakkadhee Sa'idoo barbaaduuf illee hin qabu itti kanaafiyyuu ani ganaa gadi deebi'ee ijoollee waan tokko hin beekne gaariif tolaayyuu adda hin baasne beekumsa hin qabne ganaa waan dubbatamu waan hin dubbatamne illee adda baasanii hin beekne faana gad deebi'anii xaawanti masaanuu ta'ee jiraachuu jalaa baga rabbiin koo na baase jette. Ani ammayyuu taanaan otoo hin barbaade nama isa akkamitti isa kabaja qabu isa kabaja dhiirummaa qabu jette. Isa kabaja dhiirummaa qabutti heerumuu ni danda'asi. Wanti na dhowwus immoo hin jiru jette. Buutuu jette akka yaada Sa'idoo fi akka hojii Sa'idooti ani isa aarsuufis jecha yookaas isaa deebisuufis jecha anan heerumuu hin danda'an ture garuu an akkasaa zim jedhee of salphisaan ooluu jette. Zim jedhee an salphoo miti. Akkasaanii dubartii jalaa hin baane dubartii akkanatti akka horiitti meeshaa mana naqanitti dubartii gosa gosaan jalaa hin dhabamne kana otoon isaa deebisuu barbaade ani akkasaa toon taane bakka jentilii siirees dhiira bakka dhiira kostaarraasatti sannaamusa qabu bakka isatti heerumuu hin danda'a jette. Abee akkatti isheen Sa'idoo zeeroodhaan baay'ee argitan jechoota ishii keessatti jechuudha. Durayyuu hin jetti isheenii durayyuu hin jetti dubartii jalaa dhabamee hin beeku Sa'idoonii dubartii malee viidiyoo illee hojjetee hin beeku dubartii hojii jijjiirraa akkanumatti jechaa turte. Dhugaa dubbachuudhaaf garuu dhiirri yoo dubartii ishee tokko faana wal dhabe dubartii kan biraallee fuudhuu danda'a garuu ammas dubartii yoo ta'e baay'ee namni sun iyyuu gadi bu'aa ta'a fudhatama dhaba jechuudha. Bakka siireesii ta'uu qaba dhiirri ishee tokko faana wal dhabamti haadha ijoollee tokko fuudhe isheenis deemte ammas fuudhe isheenis maal taate ammas maal egaa kun kontiraata wayii cheenii wayii qabu dubartoonni Sa'idoo wal harkisaa wayii jira bakka cheeniin jira miti akka keemistirii keessatti cheen jedhee wanta ta'e sii minaamin echi qixxarsee durbaa hin beekan ture keemistirii kan wal harkisanii akkanatti akka kallatti xiyyeetti baastee diraayif goote gadi dhedheeressitee hojjettu tokko isa bakka ammallee cheenii qabu natti fakkaata dubartoonni Sa'idoo ammallee ganaa duuba isaanii dubartiin kan biraa jijjiirti kun yaada kooti. Yaada Sumayyaa miti. Innaa Sumayyaan keessanii ani nagaaf tasgabbiidhaan barana raamadaana baranaa natti tolaadhaan tsoomee jette. Alhamdulillah jette galata rabbii jette akka barreen gaddaa
otoon raasamuu, otoon gadduu, otoon as fiiguu, otoon achi fiiguu hin taane barana tasgabbiidhaan bakka waan hundumaayyuu sirreeffadheen haalli naa sirrateetu warra koo biras ta'u waan hundumaa sirreeffadheen haala itti tsoomtu jechuudha. Sirreeffadheen kana tsoomaa jiru. Kanaafuu Rabbi immoo garuma nama miidhamee waan ta'eef waan guddaatti akka hin bahu immoo abdiin qaba. Akka Sa'iidoon akkanatti narra deemee dubartii sagal narratti afaan xaragsiifatee narratti jijjiiree guyuma tokkollee duwwaa harka duwwaa qofaasaa akkana hin barbaanne sana otoo hin taane Rabbi ol na qabaa jettee jechuudha. Sumayyaan keessanii Sumayyaan baay'ee siireesiidha. Baay'ee siireesiidha. Akka warra kaanii miti, akka dubartii kaanii miti. Akka warra dubartiin kaan masaanuun obboleettii ofiiti warri jedhan jiru. Yaa namni garaagaradha. Namni masaanuun barbaanne jira. Akkuma amantaan haa eeyyamuyyuu malee namni ofiisaatti masaanuu hin barbaanne jira. Namni immoo bakka hin eeyyamamaa mara koo qaba kan jedhus jira. Kanaafuu akkuma nama sanaattidha. Sumayyaan immoo warra namoota sana keessaa isheen kun warra masaanuu hin barbaannedha. Bakka eeyyamamaa ta'uyyuu masaanuu warra hin barbaannedha. Kanaaf egaa maa gochuun hin danda'amu siniin jenna. Waannaan bakka jirtutti isheetti haa tolu. Haadha ijoollee waan taateef iddoo jirtutti itti haa tolu. Nageenyi isheedhaa haa ta'u. Ijoollee ishii nagaa godhuu fi Ramadaan kanas nagaadhaan ishee haa xumursiisu. Nuun kan barbaannu nagaa ishee haa taatu. Ijoolleenis nagaa ta'anii yoo isheen rakkattee, yoo isheen boossee, yoo isheen waan tokko irra geetu nama dabbara malee jireenya ishee yoo sirreeffatte waan hundumaa isheetti tolee bakka bareedaadha jechuudha. Kanaaf bareedaadha jechuudha. Bakka garaa ishee guuttattee waan hundumaa jettee ammaa kana immoo bagguma Rabbiin ittuu nan araarsiinii bagguma Rabbiitti iyyuu nan araarsiinii jettee jechuudha. Akkuma ammaa maqaan ishee eenyudha hawwii kana. Hawwiin deebitee galtee mana tokko keessatti galanii booriftaanii gaaf tokko garuu itti Sumayyaan hin yaadattu yoo ta'e amma yoo toonanii taraaramee ayyuu faana bakka tokko taa'aa jedheetu siin faana viidiyoo jedha lamaan keessan gidduu taa'ee jedhaa jette dhugaadha bareeda yeroo tokko hin yaadattu yoo ta'e inni akkas jechuun isaayyuu hin oolu jette. Isa kamii isa ammanni imaanii fi hawwii gidduu taa'ee viidiyoo hojjetu isatu itti mul'ate jechuudha fageessitee yaadde. Itti mul'ates natti fakkaatannaa akkas jechuun isaa hin oolu. Unkaan ani otoon araarameeyyuu akkuma xaawontii yookaan masaanuu gaarii isheen godhadhu. Masaanuu ishee walirraa gortee wal jibbitee wal balaaleffattee jiraattu hin jirti. Akka sanaatti hidhatuma araaramteeyyuu jechuudha isheen ayyuu faana duraan. Akkana isheenis mana ishii teessi. Ayyuunis mana ishii teessi waliin argan. Wal gidduullee hin deeman. Hin barbaaddu kaa. Masaanuu suruma hin barbaaddu. Kanaaf kana gaafa laaltu Rabbiin na jaallataa kabajamtuu dubartii na godhuudhaaf jedhee Sa'iidoo irraa na fageesseetti. Kabajamtuu ishee ulfina qabdu ishee na godhuudhaaf jedhetti Sa'iidoo irraa na fageesse. Waxaxee keessaa na baase silaa isaanis akkanumatti nama natti kolfisiisu ture jette. Hiriyaa malee dhaqanii geggeessaa malee galuu akkuma jedhan hiriyaa malee natti dhufaniitu akka namni natti kolfu godhu ture jettee galata galfatti kaa simmaa jettan. Ani isheetti haa tolu jedhe lafa jirtutti isheetti haa tolu malee maal nu gashanuuni. Rabbiin isheetti haa tolchisu ijoollee ishee guddisuu fi nagaa haa godhu isiniin jedha. Dhiironni warri kaan immoo akkas gochuun sirrii miti. Taaggasuu qabuun jedha. Obsuu wanti jedhamu jiru yeroo kennuun jira. Dhiirri tokko ijoollee isaarraa yoo adda ba'e yeroo kennuudha. Maaliif dubbiin garatti deebi'u hin beekamu turee bulee jijjiiramaa deema waan ta'eef dubbiin of ilaaluun bareedaadha. Haala kam keessattuu yeroo ofii kennanii adda obbaasanii of ilaaluudha malee akkana dubartii ishee kana fidanii ishee kana baasanii ishee kana fidanii lamaan shimala hin ta'u. Ani hin ta'u jedha gaasinis yoo ta'e hin beeku.